Dhaggeeffattoota keenya, odeessa keenya har'aa ni eegala. Dubartiin Itoophiyaa Agituu Guddataa jedhamtu Italii keessatti kaleessa galgala kutaa ciisichaa isheetti ajjeefamtee argamu imbasiin Itoophiyaa achi jiru mirkaneesse. Agituun waggaa 10 dura gara Italiitti baqachuun re'oota horsiisuun beekamtuu taatee hojjechaa akka turte yoo taatu, shakkamaanis to'annoo jala oolu poolisiin biyyichaa ibseera. Firaafolii Dhugaasaa. Magaalaa Finfinnee keessatti dhalattee kan guddatte Agituu Guddataan bara 2010 magaalaa Finfinneetti saamicha lafaa dhaabbilee idil addunyaan taasifamu erga mormitee booda mootummaa baqachuun Itoophiyaatii gara Xaaliyaanitti godaante. Akka poolisiin jedhetti, Agituun biyya Xaaliyaanii bulchiinsa Tireentiinoo mana jireenyaa ishee naannawaa Firaansii Loongoo jedhamu keessatti duutee argamte. Dubartii ganna 42 kan taate Agituun kaleessa galgala burrusaan mataa keessa rukutamtee ajjeefamuu hin oolle jechuun poolisiin ni shakka. Ajjechaa ishee irratti raawwateef shakkamaan nama isheef hojjechaa ture ta'uu Imbaasii Itoophiyaa Xaaliyaan jirutti hojjetaa dippiloomaasii uummataa kan ta'an obbo Dassaalany Mokonnon BBCtti himaniiru. በጣም የሚያሳዝን ሁኔታ ነው። ለኢትዮጵያን ብቻ ሳይሆን አጠቃላይ ለአፍሪካን ማይግራንት Kun waan baay'ee nama gaddisiisudha. Lammiilee Itoophiyaa qofaa otoo hin taane, baqattoota Afrikaa hundaaf fakkeenya nama turanidha. Amma odeeffannoo qabnuun yakka kana kan raawwate nama isheedhaaf hojjetaa ture akka ta'edha. Kaffaltii mindaa waliin wal qabatee yakka kana raawwachuusaa akka amanes dhageenyerra. Namichi lammii Gaanaa ganna 32 akka ta'edha odeeffannoon kan agarsiisu. Agituun dubartii baqattoota hundumaaf gargaarsa adda addaa nama godhaa turanidha. Shakkamaan kunis namoota Agituun gargaaran keessaa tokko akka ture himama. Poolisiin dhimma kana qorachaa jira. Nutis kan hordofaa jirra. ኦልሬዲ ስራም የተጀመረው ቀድሞ እዛ ጋ ነው። Guyyaa ajjechaan itti raawwate Agituun ogeessota ijaarsaa waliin lafa qonnaa ishee babal'isuuf beellama qabdi turte. Beellama ishee irratti argamuu dhabuu isheen irraan kan ka'e ollaa ishee keessaa tokko kan ta'an gara mana ishee deemanii kutaa ciisichaa ishee keessatti kuftee akka ishee argan gaazexaan Koreellaa Deelaa Seeraa gabaaseera. Ajjechaa isheetiin shakkamee to'atamuun poolisiin kan qoratame baqataan lammii Gaanaa jecha poolisiif kenneen ajjechaa raawwachuu isaa amanuu gaazexichi qondaaltota poolisii wabeeffachuun gabaaseera. Baqataan lammii Gaanaa kun waggaa 3f Agituu biratti qacaramee dalagaa akka ture himeera. Ajjechaa kanaaf akka sababaattis kaffaltiin isaaf kennamu raawwachuu dhibuusaa kan hime ta'us, sababni dabalataa biroo jiraachuun ammatti hin beekamne. Barnoota soosiyooloojiin digirii kan qabdu Agituun lafa uummataa daggalatti akka hin jijjiiramne seera eeyyamu fayyadamuun gara namni itti hin jiraannetti re'oota horsiisuu eegalte. Aannan re'eerraa areera tolchaa kan gurguraa turte Agituun areerarraa daabboollee tolchaa turte. Hojii akka ishee gargaaraniifis baqattoota qacaruun carraa hojii kennaafii turte. Hojiin ishee kunis baqattoota hawaasa waliin makuun jireenya fooyya'aa akka jiraachuu danda'an agarsiisee ture. Imbaasiin Itoophiyaa ministeera dhimma alaa Xaaliyaanii waliin ta'uun ajjechaan ishee qoratamee dafee ifa akka ta'uu fi shakkamaan seeratti akka dhiyaatu xiyyeeffannoon akka hojjetamu BBCtti himaniiru. Yuunivarsiitii Finfinneetti diinii kolleejjii barnootaa fi qorannoo amalaa akka ta'an Dr. Hussein Kadir Kaliil guyyaa har'aa mana murtiitti dhiyaachuuf beelamii ka qabamee ture ta'us, poolisiin garuu dhiyeessuu didee jedhan abukaatoon isaanii obbo Kadir Bullo. Dr. Hussein akka lakkoofsa Itoophiyaa Sadaasa darbe gaafa bultii 16 bara 2013 wabii qarshii 10,000n akka gadi dhiifaman ajajamus gadi hin dhiifamne. Inumaa mana murtiitti dhiyeeffamuu wayita didaman kun yeroo lammaffaafi jedhu abukaatoon isaanii obbo Kadir. Manni murtii namni kun gad haa dhiifamu jedhee qarshii 10,000 erga galii gooneen booda ajajee ture. Haa ta'u malee, poolisiin ajajni mana murtii erga gaheen booda nama kana deebiillee hin kennine, isallee hin dhiyeessine. Achiin booda wanti godhuu dandeenyu ajajni manni murtii akka kabajamu iyyannoo biraa deebinee dhiyeessine, ajajni keessan kabajamaa hin jiru. Kanaafuu akka manni murtii qaama dhimmi ilaalu kana waamee itti namni kun akka gadhiifamu kan jedhu kan dhiyeessine yoo ta'u, akkaatama kanaa manni murtii ajajni akka gahu hin jedhe. Ajajni erga gaheen booda ajaja kanaafis deebii hin kennine. Achiin booda irra deebi'ee ammas ajaja. Akkaatama kanaan har'a akkaataa manni murtii ajaja kenneen ganama sa'a 4tti haa dhiyaatan jedhame, garuu hin dhiyaanne. Ammoo achiin booda gara Galaan maatii isaanii waliin deemne yoo dhannu sa'a 8n boodallee achuma jiran. Ganamallee hin dhiyeessine, galgalallee kan dhiyeessine ta'uu. Tokkoffaa ajaja mana murtiitiidhaan amma sadaffaaf deemaa dhabe. Kuni kan mul'isu ajajni mana murtii kabajamaa hin jiru. Ajajni mana murtii kabajamaa hin jiru jechuun olaantummaan seeraa biyyattii kana keessatti rakkoo keessa galaa jiru fakkaataadha. Ajjeechaa Artist Hacaaluu Hundeessaa booda akka qabaman Dr. Huseen Kadir kanaan dura godina Baalee mana murtii aanaa Agaarfaatti dhiyaatanii poolisiin beellama yeroo qorannoo irratti gaafate abbaan alangaa federaalaa ammoo ragaan mana murtiitti isaan himachiisu hin jiru jechuun galmeen akka cufamu taasisee ture. Mana murtii aanaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiitti ammoo iyyatni godinaalee Oromiyaa fi bulchiinsota magaalaa Oromiyaa keessatti jeequmsa bara 2012 geggeeffamaa tureen walqabate lubbuun namaa fi qabeenya mootummaa, miti mootummaa fi nama dhuunfaa humnoota badiin gocha raawwatamaa ture yaadaa fi loojistikii adda addaan deeggarsa godhaniiru jedhu irratti dhiyaatee ture. Komishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa ibsa Sadaasa 7 bara 2013 baaseen Dr. Hussein Kadir dabalatee dhimmi namoota mirga wabii isaanii eegamee hidhaarra jiranii furmaata ariifachiisaa kan barbaadu ta'uusaa himee ture. Haaluma wal fakkaatuun Jimaata darbee bilisaan akka gadi dhiifaman manni murtii ka ajaje miseensonni Adda Bilisummaa Oromoo obbo Lammii Beenyaa fi obbo Daawit Abdataa poolisiin akka isaan gadi hin dhiifamne dhowweera. Abukaatoon isaanii obbo Tuulii Baay'isaa haala ture akkanaan nutti himaniiru. Namoonni kun yeroo adda addaatti mana murtii aanaa magaalaa Sulultaatti dhiyaatanii mirgi wabii isaanii eegamee fi yeroo adda addaa akka gallakkifaman manni murtii ajaja kennaa ture. Amma gara dhumaa kanarratti maalti ta'e, Lammii Beenyaa, Daawit Abdataa, Kennasaa Ayyaanaa, Mikaa'el Booranaa yookaan Mikaa'el Baqqalaa fa'aa, Abdul Gaffaar Umar, Obsaa Abdiisaa fa'aa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa dabalatee mana hidhaatti gallakkifamanii turan. Mana hidhaa godina addaa Oromiyaa naannaa Finfinnee kan Sabbata yookaan iddoo Daalatti jedhamutti argamurraa gallakkifamanii turanii, garuu balbaluma irratti humni addaa, poolisiin humna addaa Oromiyaa deebisee fuudhee hidhee jira. Kan hidhaman naannuma 6 kiiloo sanatti. Achi deebi'anii maal godhanii, isaan keessaati Lammii Beenyaatii fi Daawit Abdataa irratti abbaan alangaa himata mana murtii waliigala Oromiyaa irratti dhiyeesse. Himanni isaaniis gabaabinaan kan jedhu, du'a artist Haacaaluu Hundeessaa hordofee ganama isaa karaan akka cufamu, qabeenya akka barbadaa'u, namni akka walitti bu'u isintu ergaa moobaayiliitiin fayyadamee, moobaayilii namaa fayyadamtanii ergaa akkasii dabarsitaniittu. Kun immoo shororkeessummaadhaaf kakaaftanii jedhaniiti kan isaan hin himatanii. Isa kana mana murtii waliigala Oromiyaa kan dhaddacha naannaa magaalaa Sabbataa yookaan mana hidhaa Daalatti jedhamu keessattidha kan isaan dhiyaatanii. Achitti dhiyaatanii mirga wabii akka eegamuuf abukaatonni keenya gaafatanii, manni murtii waliigalaa mirga wabii eegee fi maallaqa qabsiisanii achi bahanii turanii. Achi bahaniitu guyyaa ta'e dhaddachi isaanii waaree boodadha. Waaree dura dhaddacha Jaalabdiifaa ture, kan Jaalabdiifaa hordofuudhaaf dhufaniitu isaan achi ta'anii mana murtii keessaa poolisiin komishinii Oromiyaatti dhufanii qabanii fudhatanii deeman. Manni murtii maaliif qabduu, dhiyeessaa jennaan, beellamuma suma mana murtiitti deddeebi'anii raayyuu hambisanii guyyaa tokko dhiyaatanii sababa isaa ibsaa yoo jedhaman, biyya alaatti baduudhaaf ka'anii odeeffannoo jedhu argannee kanaaf qabnee jedhanii mana murtiitiif ibsanii, sababiin kun fudhatamas hin qabu, ragaadhaan kan deeggaramee miti jedhamee akka gallakkisan mana murtiitiin yoo himames gallakkisuu hin dandeenye. Dhumarratti Jimaata darbe kana manni murtii waliigala Oromiyaa himata lachuu isaanii irratti dhiyaate, kan Daawitiif kan Lammii jechuu kooti, kan isaanii ilaalaa ture, galmee qoratee ragaa dhaga'ee, himanni isaan irratti dhiyaate ragaadhaan hin deeggaramne, abbaan alangaa ragaa tokkoyyuu hin qabu, kanaafuu sa'aatii ammaarraa qabee namoonni kun bilisaan gaggeeffamuu qabu jedhee bilisaan akka isaan ba'an murtii kennee jira manni murtii waliigala Oromiyaa gaafa Jimaataa jechuudha. Guyyaa sanarraa qabanii hanga har'aatti namoonni kun mana hidhaa keessa jiru. Wanti ta'an maal ta'a jettu isin gama keessaniinis immoo maal gochuuf yaaddanii jirtu? Dhugaa dubbachuudhaaf walakkaa isaa wanti gootuyyuu garmalee rakkisaadha gaa. Maaliif, ajajni mana murtii silaa olaantummaan seeraa bakki itti kabajamu bakki inni dhumaa mana murtiiti. Manni murtii galmee qoratee bilisa erga jedhee, namoota kaan immoo abbaan alangaa galmee qoratee namoota kana himachuudhaaf wanti dandeessu tokko iyyuu hin jiru, gallakkisaa erga jedhee, poolisiin hin gallakkisu jedhee humna isaatiin qabatee taa'uun kuwaa rakkisaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf sirna seeraa, adeemsa seeraa keessatti kun barumsuma seeraallee gatii dhabsiisuudha. Hojii mana murtiillee gatii dhabsiisuudha. Kun olaantummaa seeraa, bilisummaa mana murtii, waa hunda isaa kan diigu waan ta'eef, ani mootummaan dhimma kana xiyyeeffannoodhaan laaluu qabaa jedheen yaadaan. Manni murtii fi poolisiin wal hubatanii, wal kabajanii, ajaja walii fudhatanii hojjechuu dhabuun hojii keenya irratti danqaa ta'eera. Sirna haqaa biyyattiis gatii dhabsiisaa jira jedhu obbo Tuuliin. Dhimma namoota mirgi wabii eegamee fi akkasumas bilisaan akka ba'aniif manni murtii ajajee manneen hidhaa Oromiyaa keessa tursiifamanii jiranii irratti yaada Komishinii Poolisii Oromiyaa argachuuf bilbillus garuu hin milkoomne. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo dhaggeeffataa jirtu. Amma immoo oduun gaggabaabsee isinitti himaa. Yemen magaalaa Adanitti dhohiinsa buufata xiyyaaraatti uumame yoo xiqqaate namoonni 13 ajjeefamaniiru. Dhohiinsi kun kan uumame xiyyaara ministeerota Yemen feetee Saa'udii Arabiyaa irraa kaatee buufata kaatee battala buufaticha qubattetti ture. Ministeera muummee Ma'iin Abdul Malik Sa'iidii fi Miseensonni kaabinee kaan osoo miidhaan irra hin gahin bahanii gara masaraa biyyattiitti geeffamaniiru. Talaalliin Oksfoordiin qophaa'u AstraZeneca Wiixata dhufuurraa qabee UK keessatti akka kennamu eeyyamame. UK'n doozii miiliyoona 100 namoota miiliyoona 50 talaaluuf gahuu ajajjee jirti. Akka ministeera fayyaa biyyattiitti kun talaallii Pfizer BioNTech waliin uummanni biyyattii marti akka talaallii argatan taasisa. Bara 2020tti addunyaa irratti gaazexeessitoonni 50 ta'an ajjeefamuu waldaa riippoortaroota daangaa maleeyyii Reporters Without Borders ibse. Gaazexeessitoonni 264 ammoo hidhamaniiru. CPJ'n ibsa torbee darbe baaseen gaazexeessitoonni 7 Itoophiyaa keessatti hidhaman jedhe. Baqattoonni Liibiyaa turan 130 ta'an gara Ruwaandaa geeffaman. Lammiin Itoophiyaa tokkoo fi lammiileen Eertiraa 67 keessatti argamu. Baqattoonni kunneen yeroof erga adda baafamanii tursiifamanii booda da'oo baqattootaa seenu jedha ministeerri yeroo muddamaa biyyattii. Dipaartimentiin Haqaa Ameerikaa qorannoo bara 2014 mucaa dhiiraa gurraacha ganna 12 Tamiir Reeyis ashaangulliitii qawwee fakkaatu baatu irratti raawwate cufuu beeksise. Dipaartimentiin Haqaa US Ohio Clevelanditti poolisoota adii lama daa'ima rasaasaan dhahanii ajjeesan irratti akka hin banne beeksiseera. Oduun kanu. Odeessa sadhumaatiin, magaalaa Jimmaatti kan argamu masaraan mootii Abbaa Jifaar deeggarsa Imbasii Ameerikaatiin suphaan isaa waggaa 1 fi ji'a 4n dura eegalamee ture. Suphaan masaraa kanaa waggaa tokkoo fi walakkaa keessatti xumurama jedhamee karoorfamus, yeroon jedhamee xumuramuu fi ji'a 2 wayitaa hafutti ammallee walakkaarra jira. Hoogganaan Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa Obbo Kabbada Deessisaa BBCtti akka himanitti, haaromsi masaraa mootii Abbaa Jifaar sababoota ijoo lamaaf jecha gara dhaabbachuutti dhihaateera jedhan. Bizoor Qolaanatu dubbise. Haaromsi masaraa sanii waggaa 18 waan akkanaa dura kan eegalame, hundaa ol sababa ogeessi suphaan dhabamee fi kan harkifataa ture. Waggaa tokko dura suphaan isaa bifa haaraadhaan deeggarsa ogeessa biyya alaatiin eegale. Maallaqaan baasii Ameerikaatti kan deeggare nama sanaaf kaffaltii ogummaa jechuudha. Hojiin isaa akkuma eegalee ji'a muraasa deemen ogeeyyonni biyya keessaa leenjii argatanii ogeeyyota sanaan otoo suphamaa jiru koronaan seene, ogeessi sun deeme. Ogeessi sun edda deeme deebi'uu hin dandeenye. Inni kun dhiibbaa qabaa jechuudha. Galumaatti hordofee gorsa barbaachisutti gorsee deemuu dhabuu irratti rakkoo uumeera. Sanaa alattis hanqinni mukaa nu mudatee jira. Mukti sanaaf barbaachisu muka gosa sadii qofa. Sadarkaan amma inni irra jiru 50% ol akka suphameedha. Dhaabbileen gara sadiitti darbaniiru kontiraata kana. Yeroo adda addaatti kennamaa addaan citaa, kennamaa addaan citaa kan ture sababa kanarraa ka'u. Masaraan Abbaa Jifaar waggaa tokkoof ji'a 6 keessatti suphamee dhuma jedhamee ture innaa jalqabamu ka dhiyeenyaa kun jechuudha. Amma waggaa tokkoof gara ji'a 4 ta'ee jira. 50% keessa jira taanaan waggaa meeqatti dhumuu danda'a jettanii yaaddu? Gara fuulduraa maaltu yaadame? Waggaa tokkoof ji'a 6 kan darbe kana keessatti dhumuutu irra ture, sirriidha. Kun karoora. Namni kun achuma tureetu hordofaatti beekna. Innis achuma taa'ee achi otoo hin deemin hordofaa ture. Kanaaf ammas waan inni jechuu danda'u jala muree waggaa tokkoof ji'a 6 guyyaa ja'atti dhuma jechuu waan hin danda'u jiru. Haalli kun yoo furame malee, tokkoffaa ogeessa, ogeessi amma ijoolleen achitti leenjii argatan kun muuxannoo amma tokko waan argataniif rakkoo kana dura ture amma tokko furuu hin danda'u jedhee yaada. Garuu namni isaan caala fooyyee qabu, kana dura muuxannoo aga tokko kan qaban biyya keessaa hin jiru odeeffannoon jedhu waan jiru, kontiraatota sanaa terminate gochuu barbaada jalqabatti. Hojiin hafe sun ilaalamuu qaba. Ittaansee nama biraatiif kennamaa jechuudha. Khilaafalli guddaan namichi sun akka deebi'u gochuudha. Inni amma ammaatti akka deebi'uudhaaf fedhii agarsiisee jiru amma ammaatti. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya har'aa asuma irratti goolamna. Odeessa dabalataaf gara marsariitii keenya akkasumas Feesbuukii keenya mil'adhaa jennaa. Akka qopheessite Firaafoolii Dhugaasaati. Ana Hamzaa Huseeniin ture. Bor walitti deebina, nagaan bula.